Yaa ilma waaqaa, yaa Rabbi, waan biraa siin kadhadhu ijoolleedhuma hojjetachuudhaaf biyya ormaa kana dhufte. Keessattuu amma rakkoo hamaa biyya kana keessatti ta'aa jiru kana. Adaraa Waaqayyo lubbuu ijoollee keenya ati oolchi. Nagaa isiniif haa baay'atu hordoftoota chaanaalii kootii ashamaa harka fuunee akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaadha obboleettiin keessanii. Baga nagaa qabaattanii gamtanii yeroo kana geessanii viidiyoo kana laayikii godhaa koottaa ola seenamee waa xiqqoo isheenirraa dubbadha. Dubbachuu fi viidiyoo hojjechuun dadhabee waan baay'ee argee tananii waan baay'ee baqa waan ta'aa jiru hin argitu. Isinis warri naannoo sana jirtan immoo keessattuu warra naannoo sana itti siqxanii jirtanii ani xiqqoo isheerraa akkanan ol siqaa. Garuu waan ta'e kana argee hin jiras dhagahee hin jiras nan dhaga'a jechaadha. Obboloota kiyya waa biraa waan isiniin jedhu hin qabu adaraa keessan uumadhuma keessan bichaa kadhadhaa. Akkasuma gadi baataniillee walii gadi hin deemina. Inni amma akkasitti isaan eenyuu godhanii tokkosanii mana barbadeessanii deebi'ee lubbuun namaa akkaatti ba'aa jiru kana lubbuu namicha tokkooti kan natti argisiistaniitiin kiyya tushii sanaan kan du'e jechaadha. Baay'ee tokkoon gadda jechaadha. Yaa obboloota koo of eeggadhaa. Isinillee bakkee baatan hin deemina. Akkamitti of eeganii danda'u miti garuu Waaqayyo nu haa eegu, Rabbiin nu haa eegu. Kadhata keessan du'aadhuma keessan godhadhaa. Biyya ormaa keessatti uumaa waa tokko akka isin hin goone jechaadha. Viidiyoo tokko argeen ture Itoophiyaan akkaataa ittiin achi keessaa baatanii eenyu jedhaa maalii jedhaa jedhuun dhaggeeffadhe. Akkamitti baana? Har'a kaanee har'a akkamitti baana? Yoo haalli isaa hin cima ta'ee fi dirqama mootummaan lammii isaas keessaa baafachuu danda'a. Garuu immoo haalli isaa cimaadha. Dhimmi isaa fakkeenyaaf dhimmi isaanii dhimma lammii biyya kanaarree miti kan isaan akkas wal gochaa jiranii Israa'elidha jechaadha. Yeroo baay'ee irra qabeessin itti haasaa yeroo baay'ee waan an dubbadhuuf Israa'elidha. Isaan qilleensa gubbaarraan kan akkasittiin rukutan jechaadha. Bilbilarree samii keessa ol fagaataniiti dheengadda bilbila isaan itti fayyadan fakkeessanii kan jim godhan uummata kana jechaadha. Uummanni kun lamaan waliin mormu waliin lolu. Garuu lolli kun akkanatti waan dhaabatu miti jedhu. Sodaa cimaa keessadha. Dhaloonni namni biyya kanaa sodaa cimaa keessa hin jirani. Garuu ani wanni na sodaachisu maa inni seetan ijoollee keenya safara sana jiranii fi iddoo sana jiranii yookaan warra isaan akkasii sana bira hojjetan qofaaf garaan koo na gadda. Amma fakkeenyaaf hoggaa isaan sana rukutan ijoollee keenya keessa rukutamu laatan jedha. Adaraa keessan bilbila walii keessanillee qabaadhaa obboloota kiyyaa bilbila walii keessanillee qabaadhaa. Rakkoon tokko yoo isinirra ga'e hiriyoonni keessan bakka habaluun kun dhabameera jedhanii waarratanii akka hiriyoota keessanitti himanii adaraa keessan bilbila walii keessanii qabadhaa isiniin jedha obboloota kiyyaa. Baay'ee nama gaddisiisa. Dhugaa Rabbii nagaan ta'eera araarri bu'eera. Karaa hin beekamneen immoo deebi'aniituma dhufu. Asiin dhufu achiin dhufu lubbuun nama takkaayyuu maaliif baati maaliif badde? Dhugaa Rabbii lubbuun nama takkaa badduutti hin gammannu. Eenyus ta'e garuu sababii lola kanaa amma yeroo darbeera baqqaa nagaan bu'eera umaan jenne asiin dhufa achiin dhufa. Dhugaa Rabbii baay'ee tokkoon gadde viidiyoo isaa hunda sana ergite ittiin hiitiin kiyya jechaadha. Karaa waasaappiitiin na ergite akkasuma erga galteerree hunda sana argisiiste. Baay'ee tokkoon cabe narraa immoo fagaatee miti beektu miti. Garuu waan sana adda baafadha jedhee tana viidiyoo ofirratti ergisiise. Televezyiinii ilaaluu hin jaaladhu. BBC isaanii garuu nan laala. Keessa kootu na cabe. Keessa koo na cabe dhugaa Rabbiiti. Wanni akkasitti kurtaa'e suni ijoollee keenya achi keessa yoo jiraatte ijoollee keenya irratti bu'e ijoollee keenya miidhuu danda'a kanan jedhu jechaadha. Ijoolleen keenya safara san jirtan nagaadhuma isiniif hawwina lammaffaa du'aayii godhadhaa isiniin jedha kadhata godhadhaa Waaqayyoon keessan kadhadhaa. Inni manaa isin baase dabarsee akka isiniin kennine isiniin jedha. Waan goonus hin qabnu. Akkatti baanus hin qabnu namoonni baay'een ba'aa achi keessaa jettu. Akkamitti baana obboloota koo warroonni biyya nagaa keessa jirtan ba'aa achi keessaa jettu. Mee akkamitti baana? Har'a kaanee har'a akkamitti baana? Finfinnee ta'ee ta'u gara yookaan Ambootti gara yookaan eessatti gara Wallaggaa gara eessatti makiinadhaan keessaa ba'uu miti barra.
kuni xiyyaara siicitee warra teeti kan deemtu akkamitti baana? Ba'aa warroonni jettan jechaadha akkamitti baana? Waaqayyoon nuuf kadhadhaa dhugaa Rabbii. Isinumti manaa nu baase dabarsee akka nuun kennine malee obboloota keessanii kadhadhaa malee akkanatti ba'an akkatti ba'an hin jiru. Ba'uun ammaa fi as jokkaa'etti hin jiru. Ana uummanni isaanii kan qaroo isaanii dhaban tokko baay'een gadde dhugaa Rabbiiti. Viidiyoo isaanii argee isa dheengaddaa bilbilaa san jechaadha. Qaroo isaanii kan dhaban baay'eetu jira. Qaroo isaaniitti fanadda'ee ijji lamaansaa kan duude, ijji tokkonsaa kan duude nama 50 olidha kan isaan argisiisan jechaadha. BBC isaanii yoo laaltan. BBC Aljazeera kan jedhu tokko baay'ee inni dabarsaa jira jechaadha. Yaa obboloota kiyyaa baay'ee tokko garaan koo nagadde. Jarri lamaa waliin dhiisan. Jarri isaan sunis hin dhiisan. Israa'elis hin dhiistu. Nufti silaan argitu obboloota kiyya. Isaan kunis jalaa gadi hin jedhan. Isaan sun gadi hin jedhan akkam goona. Ijoolleen keenya immoo gidduutti miidhamti laata dhabera. Ani biyya tun nagaadhuma hin qabdu dhugaa Rabbii jechaadha. Nagaadhuma takkaallee hin qabdu. Maaliif akka ta'e hin beeku. Rabbiin sinaa eegu obboloota kiyyaa warroota bakkee baatanii ta'u hin deddeebina walii gadee adaraa keessan. Warra bakkee hojjettan mana xalabaatirree baatanii walii gadi kan deddeemtan adara keessa walii gadi hin deddeemina. Waan goonus hin qabnu hin obsina. Wanti ta'e haa ta'u wanti dhufe haa dhufu. Waan goonus hin qabnu dhugaa Rabbi anan mala nurraa bu'eera bakka nagaan ta'eera. Waan na ajaa'ibi keessaa ani dheengadda maal hin jedhe. Akkamittiin ijoollee fagoo ta'anii biyya biraa ta'anii biyya tokko keessatti bilbilaan uummata akkanatti xaragu jedheen gaaffii natti ta'e. Eedaasaanu qilleensa samaayii keessa ol fagaatanii waarratanii tasuma ol fagaataniiti akkasitti uummata kana nu xaragan jechaadha. Fagaataniiti barra. Fagaatanii tas keessatti hojjetu isaan maashinaan hojjetu jechaadha. Ijoollee keenya bilbilaan fayyadaminaa maaliin godhinaa warri isin hin jedhan immoo isin immoo fayyadamaa. Amma sanuu immoo bilbila yoo bilbilli keessan cufaa ta'e dhugaa Rabbii hiriyoonni keessan gaafa isin dhaba sammuu ta'u jechaadha. Warra naannoo sana jirtanii Waaqayyo isin haa eegu. Homaa miti jabaadhaa waan goonus hin qabnu. Akkuma amantii keessanitti du'aa godhadhaa kadhadhaa Waaqayyo oolchadha. Ni Daani'eliin oolche isin haa oolchu isiniin jedha. Inni ibidda keessatti nama isaa oolche Waaqayyo isin haa oolchu adaraa keessan jabaadhaa isiniin jedha. Lafuma jirtanitti hin raafamina. Hin cannaqamina gaafa raafamtanii boossanii dhiphattan immoo sammuu teessan tana dhabdanii duwwaa taatu obboloota kiyya. Amma tokko isuma manaa sin baase kana kadhadhaa isiniin jedha. Waan dhaggeeffattaniif galatoomaa. Viidiyoo biraatiin amma walitti deebinutti yeroo gaarii naaf qabaadha. Baay'ee sin jaaladha. Baay'ee sin kabaja. Sheer gochuun dagatina maamila koo ta'aa isiniin jedha. Turtii gaarii. Baay baay.